Hin ba'u. An keessa bidduu. Amma dhalaa kan mana kan qaban hin ba'u. Hin ba'u. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiyyoo tub jirra jirtu. Akkanaa kunnoo nuti deebineetiin jira deebi'ee kunnoo deebi'eetiin gaarraan tana waan ajaa'ibaa takka abboo na mudate waan hin arginiin argaa jira hoo. Hin agarree qilleensa kana gubbaa waan deemaa jira. Laaleetii waan kana amma akkanumattiin waa'ee Biraan show gartanii mi waan isarra dalagamaa jira. Kunnoo amma jaartii isaa fuudhaniiti waan malee irra dalagaa jiran boo Imraan kana laaltanii jirtan isinis qilleensa gubbaa laalaa akkuma viidiyoo tana gartee viidiyoo qilleensa gubbatti viidiyoo isaatillee laalaa jirtanii ni gartanii mi amma mana miciir dhufeetiin micirni beeytanii mi isa haa miciiru kana miciiramaa mana isaa dhufeetiin kun munalleen gabbaate mana isaatiin jira anis hanqanumattiin kaameeraa dhoyfachuu deema kaameeraa dhoyfadheetiin mee waa'ee gartee jaartii Imraan akka isaan godhan kana gaafadheetiin asiins gabbaasaa yoo isii deebisuu baattan ifiifii dhiyoo tana gartanii mi dhiyoo tana ta firdii kadhatanii waa dhiifama meeqaan galchan amma ammoo waa lama isii ni laalaa mee waan isiin baatuun laalaa waa'ee isiitiif waa'uma jaarsisii kanaa laaleetiin maalii jaartii namaa maa irra fuudhuu dandeessanii kanaafuu anan qeesiin gabbaateen kaameeraa dhoyfadha dukkaana gabbaatee beeytaa kaameeraa kana ammaan dhoyfadhaaf nu faana tura ammaa hangasu kunnoo gaa kaameeraa dhoyfadheetiin taa'u jira miwaan isiin baatu numaan eegaa obboleettii isiitii illeedha isiinis gaafadheetiin dhiiroo akka hanqamta akka jaalattii haa hanqamta akka obboleettii isii tana maali jaarsa jalaa maa baaftaa jeetiin isii tana har'a haf godhaamee qoy haa dhuftu isiin naaf. Kiyyoo, Haa tolfattee? akkamitti baay'ee dhuftee Nagee. nagaa muna Fayyaa. nagee qabda tolfannee mi kunno Haala jirtu. eessa inni turte Oye, sarara isaa baate. asumaa hin beekami nagee qabdeeti. Wayii wallaahi fayyaadha. Alhamdulillah. Maalittiin beekasa waa dhageetumaan dhufe yoo akkanuma waan hin taane dhageetii. Maal dhageessee dhufte namni zamana kana gaagura ala kaa'ee taa'u hin dhageeyeetuma ol deema nagee amii bee. Nagee niin harkaa dhaga'uu dhiisi niin harkaami. Maal wanni gartutu naaf hin galle. Quba qabdaa mi keessa jirta tuyi. Maali waa inni Gargaaree agarra tu. diddibaa tanan beeku akkana akkanaa tanaaf hin dhufee. Bar Wayii diddibaa ajabdee dhuftus wayiin ajabee Waa'ee is dhagee. Harku jirtaa atuu keessa jirtaa Harkuttiin misee? jiraa haa taatu dhageessiif nama. Waan takka odoo keessa jirtu gubbarra diddibaa fi kanaa miti beeku. Okay, maal wanni keessa jirtu naaf hin galle. Sanii miti ati garuu ni jaalatta obboleettii ta'e. Obboleettii Jamaal hin jaalanne. Amma ati egaa muna haa jennu micciiroo isa kutame. Mijir gabbe. Isa kute. Gabbe. Maali ati jaarsa kee kana waan akkanaa kana dalaguu isa ittuma dhiifta walumaan jirtaan isaatis. Jaarsi kiyya maal dalaguu jira? Jaarsi kiyya Maali inni itti kushollee takka hin qaanfatu waan namaa jaartii namaa fuudhee eeguu deemuun. Jaartiin namaa tun ta'u jira. Ati maal ajaa'iba qabdaa? Ana- Fakkeenyaaf na salaamu dhumte moo? Haasawaa Waan kana deemu- qorachuu dhumte moo waan waan jaarsi fadhee kiyya haa- jiru waan ibiisaa baafachuu dhumte? Fakkeenyaaf waan fadhee haa ta'u. Si gaafachuudhaan mana kana dhufee gaafiidhaaf mirgaan qaba. Laa mirga hin qabdu. Akkamittiin hin qabdu? Nagaa dhuftee na salaamtee nagaa fagaadha. Mana keessa deemuu na mirga qabda malee. Laa niin qaba. Na qorachuu dhimma jaarsi kiyya dalagu Abboo. hojii jaarsi kiyya dalagu na gaafachuu mirga qabdu. Mijoo namaa tan baante jaarsi namaa tan baante hin dhageenye. Jaartii namaati. Aywa. Akkas taanaan walumaan jirtanii waa isinii baase laanuu. Hayi. Laanuu na gaafachuu hin qabdu waan biraa. Hayi an gaafachuu mirga hin qabu jaartii namaa baaftaniiti isin inumaa waan biraa haasofte namaa deebiteera. Jaartiin namaa tun ta'a. Quba qabdaa baaftanii bikka keessan eessa keessan silaa isin. Keessanii bikka keessan odoo waliin quba qabdanii. Ani ammas ni naara. Jaarsa kee mana meeqaatu barbaade jiran man. Jaarsa kiyya dhimmi irraa qaban kan barbaadanii. Dhimma waa inni ni gartee waa inni boo'u taa'uun. Maaliin ba'a? Siif Nyaatee inni moo? siif inni nu. Lubbuu namaa ajjeese moo? Jaartii namaa fuutanii numaa dhoysitaniiti maal goonee jettanii isatanii harkaa maali goonee istanii mana keessa teessan. Bara kuma keessanii kanatti isaanis ta'uu fedhan hin beektu. Wannummaa nagaa. Ifiifuu ati dhiyoo tana galtan. Ta firditti si Dhiyoo tana galchan. galle maaltu si galche dhiyoo tana waan galle? Na galche gaa'e. Waan na galche jaartii namaa fuutanii akkamii jaataniin? Jaartiin namaa tam jaartii namaa abalu abalu jedha jaartii namaa tana Jaartii waan ta'u eenyu? Dhabuudha malee. Jaartii Imraan akkamii wallaalte jaartii Imraan. Dur jirti obboleettiin bultii obboleettii diidi. Duuba odoo beektuuti fuutanii waliin siif miciir isaa miciiru kana siif inni nu. Micciir Isin- qabati laajjisuu Ameen, micciir qabati Ameen. allabtanatti sida amma an qaanyiillee hin beeku. Qaanyii fi Sodaan hin qaanyii beeku. fi anaaf beekaa duba. Sobonni micciir qaqqabatummaa maali mana isaa dhufee micciir qaqqabata? Naa qaanyii beekaa mana kana duba. Qaanyii Kabajaa, qaanyiin wallahi kabajaa kabaja qaanyiin kabaja qabdeeran. Anumarraa Anam qabdee kayi nama kabajaa. maaliin gabbaan si Sirraan qabdi si sanummaa dhiisuun naa fi turiinaan obboleeyyi. Ob duuba ta'e kamiin fuutee deemtaan? Anaa ilaafaa sin agartee dur jirti Si obboleeyyi. duuba jaarsa kee maali maali dho'isuu feete duuba? Isaa waan takka hin jedhamu. Isaa hundi dhiisan. Si hundi dhiisuun ta'an. Hin boo. Kabajaan Hanga isa bidduu. Awwan irraa gabbaay kai. Amma Narraa dhalaa gabbaay. amma Dhalaaf jinni kabaji irraa gabbaay. Dhimma obboleetti biyyaa sin galchu. Si nagalche. Bayi narraa galchu. Ati si jaartii nama akkam goote duuba isaaf kan nu feetaa si isaaf. Narraa gabbaay eenyuuf? Isaaf kan nu feetaa timra miciiriif kan nu feetaa harabbii miciira kan. Micciirin jechan jee narraa gabbaay. Maali bani? Narraa Kana gabbaay. rabbiin awoo fi wallahi yoo na siniise yoo isa gartee bikkaan argetti Yoo naaf dhiira kana baduu haati na dhumaati mana hiyyabtee dubbii godhu jette malee maal bahaa Bara mana isaan gaafadhe. Isa deemee kan jirtu gaafadhe. Waan marraa ji'a mee. As dhaabbatee jirtu jettaan gabbaay narraa gabbaay gabbaay. Waay kaamee nu marraa ji'a. Hin boo. Bayi narraa gad. Ol deebi'e mana giyaan taa'e moo. Ol deebi'e maaluma. Natti waliin deebinii narraa gabbaay. Miciira ishee ramma. Wanni as faldamtu maal? Hin beeku micciir jinni. Kalaas baasaa kamiyyoo namaa obboleettii xiyyachaa maal isaan kan dhufee taate asii beeynarraa akkami kabiraa kakannituuf qabdaa dhiisee fuute quba qabdaa. Qubaan qaba maal fide duba? Waan hin fedhan si fida. Baasi haa. Baay'inarraa Hin boo. Hooyi kimee irraa. Baay'inarraa. Hin boo. Baay'inarraa. Firaanki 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 dha hoo hoo hoo. Hin boo. Hin boo waa hotu biraakis godhin jee. Biraakis biraakis. Wallahi biraakis godhin. Baay'inarraa. Aboo biraakis godhe amuna hoo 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 firaakis godheen si. Firaanki mijinni beeku jaarsa kiyya Aboo firaanki sitiin qabata. taphadha egaa waan akkanaa. Jaarsa kiyya tuqamoo. Ay michiir moo michiir ati tuqaan feetu illaan oo tuqaa isaan dandeessu illaan. Wallah wallah la holdii filalla kaameeraa la. Kaameeraa Asuma taar laan ma jala wantuma kana la ilillii tan hedduu la. Kaameeraa mijinni La la kun la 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 wallahi la as taa'u jira la. Hooqa maa dhoysite holla la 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 wallah. Kabajaan guddaa. Laal kaameeraa la kun la la woonuma woo michiir dhugumaan jaalataa kamii. Baay'inarraa gad malee. Anan qasila miciir jaalattu isillee jaalattu gartee aa dhugaa wallahi oonuma aarte ibidda fakkaataa mi'a fuullisii haa akkatti naa argaa Kaameraan dura hin qabinan. Kaameraa kana fudhatu cabsa. hanqaati jaalattu si arga eegam laalame dhugaan jaalatte eegam ana immoo isii ilaaluufi waan akkanaa tana godhee isiin akkana gubattee haa maaliin na darbitee achi gubbaan laa darajaa san gubbaan haa laalamee daawwattoota muna akkatti naa ringa maal Ati manuma isaa boroo wal qabdee micciirtu tuyta. miciiri Firaanki mijinni hin beeku deemu. anan kee inni barsumaan laale malee dhugaan Maaliif na jaalata laalta? Waan kana ta'an na laalta? haadhi maali duuba wayyoon si laale Ajaa'ibee. haa kana natti naa ringa daawwattoonni nuu maal naan jaammee piraankiin si godhaa jeetiin ol beeni La piraanki waan akkanaa tanaan inuma hin godhan. Nama tuttuqanii piraanki hin godhan. Khalaas amma zuin sisittu kee garuu waan san Nan illee tuttuqne namni tuttuqu ala gaala seefuddin eenyu mucirra eenyu ana eenyu. khalaas waan san hin goone isin. Maal godhu baatne awwannummaa jirtii obboleettii bultii obboleettii. Ah beekaatiin jaanne yaa. Eenyu mee ati bultii obboleettii ni diita? Laa hin diigu hin diigu. Kalas ree. Khalaas ka atuun diine. Eenyu namni bultii obboleettii? Namni diigee hin jiru ni yaa garuu kaa kun diigamte kaa isumaa diigemi. Akkatti naarinii an garuu waan kana piraankiin si godhe garuu ammoo waa'een an dhufeef Imraanii tuutu as jirtii nuun jaanii jaartii isaa galchuudhaaf dhufne malee kun amma barna bilbilanii tan isaan duraan yoo nan piraankiin goonee jeetiin dhufe malee muna akkatti naa ringa amma amma manguddummaan dhufe malee mana kee kana waan malee micciirii fi sirrattiis hin fadhan takka waan gartee roorroo fi maarree namarra deemaa tanaas hin fadhu beeyta kanaafuu dhiifama manguddolleen dhufu jirti reefu narra bilbilte taakkanaati kaamunaa teenya natti naa rin dhiifamee. Anammaa booda waan akkanaa tanaan nuti Hin deebi'u sitti. Nama takka illee Laa naaf balleesse. qarqara mana kiyyaatti illee hin bahin. Amma guddaa wajjin hin beeku ammaas. Laa amma badiinaa godhe dhiifama gaa garuu kalaas. Akkam jette? Eh? Dhiifama naan goote jechuudha. Maaliin godha? Obboleessa dhiiraati wajjin Eh, waan qaadi obboleessa obbo- dhiiraati wajjin waan hin obboleessa- daladhe foon hin godhu jira. Ammoo booda ammoo piraanki kaa tanarra dalayte wallaahi qaburaan hin mataa jirti. Tamam ayyee. Sirratti hin Wallaahi dalagu. nanna biratti ammaas tabaa miti. Laa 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 khalaas. Ani wallaahi taphachuu hin beeku. Har'a munaan dhugaa. Ayyee deemaa siidha. Wallaahi hedduu aarte har'a munaan. Waanuma aarte ana waan akka akkanatti aarte see waan akkanaa kana hin dalayne. Akkatti aarte hin seene wallaahi. Micciir irra taphatti hin jaalattu garuu haanarra dhufeetuma mana sii kana irratti darba jee dhufe. Asumaanuu kaa inshaalla hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti daawwattoota keenya nagiyaan nu turaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nageetti.